Harka fuunee kabajamtoota uummata Oromoo addatti immoo maatiiwwan BMM Oromoo kan taatan. Kan daawwachaa jirtan bilbila keessan yookaan kompiitara keessan sagaleen kan Buzuwaa Lamasaffaa Nagarii Daadhii yookaan komeediyaan Buzeeks Bohaarsaati. Arraa walaloo hawwatoo ta'anii fi hanga tokko sammuu keessan akka madaaltan godhuu isiniif qabadhee jira. Osoo hin eegalin yuutuuba kana sabskiraayib gochuu keessan mirkaneeffadhaa. Dhaggeeffattanii argatti gammaddan boodamuu laayikii sheer akkanaaf gootan kabajaan isin gaafadhaa. Ergaawwan walaloowwan kanaa tilmaamuun ni danda'ama. Mirgii dhibba keessaa dhibba hiikatti kennuu kan barreessaa qofataa jechuudha. Itti fufna. Oggu walaloo kutaa afur akkas of keessaa qabudha. Walumaan turame. Oggu walaloo tokkoffaa. Guyyaa tokko bishaanni xuwwee keessa guutee gemmii gubbaa keenyaan irribni isa fuute. Kan gemmii irra kaa'ee sossobee of dhabsiise. Bishaanicha waaduuf sumsuma jalatti abidda qabsiise. Bishaanni xuwwichaas osuma dhaga'uu beekaadhuma rafee osoo dhaggeeffatu waatti ho'aa dhufee xiqqoo raasee urgufe. Sumsumni diimatee xuwween ho'aa dhufee bishaanni numa obsee hanga daangaa obsaatti taatee hunda dhoksee sumsumni diimatee xuwwichis gubatee bishaanni obsaan sun obsisaa dhumate. Osoo hin jallisin daandii koo armaan dura walaloo koo kanaa itti naaf xumuraa jedha walaloon inni jalqaba. Walaloon lammaffaa akkana jetti. Gaafa rakkoo natti iyyattii gaafa balloo na dhiibbatti lafee kootiin manshee jaartii foon koo dhiigaan bukeessitee girgiddaa ishee maragatti hanga qaawwutti nan beektu warra feetu maratatti. Ani afaan isheen beeku isheen koon dhageessu osuma na beekteeyyuu na beekuu hin dandeessu. Kamii harmeen akkanaa kan golli jallinaa harki tuullaa cubbuu akkamiin jaallatu moo akkamittiin jibbuu? Kan na ajaa'ibu wanta hunda keessaa jaalala isheetu anaaf jaalala jaldeessaa. Ilmoolee ishee boona dugda gubbaa ganna garaa jalatti baadhatti jaldeessi. Ilmoo fi addeensiin akka isheen agarree fi aduu bibbiteensi. Mee kottaa yaada koon harkaa fuudhaa maaloo wal dhamdhamachiisuuf walaloo jedha oggu walaloon lammaffaa. Oggu walaloon sadaffaan akka jetti. Kan innumaa bulu durirraa jalqabee of ta'ee dhaladheen of keessaa of dhabe. Gaaffii ofitti ta'a gaaffiin koo hundisaa namatumaan na dhoksee mee akkam godheen ofitti mul'isa. Maal jedhee naasaa malee yoo gungumu kan koo godaannisni lakkaameen dhumu. Hin beeku dhugaatti dheengadda kaleessaaf kanarraatti hin gaddaa. Abshaaleen abshaaltee an hayyuutti qoofti. Hayyuun osoo booyuu boorsaa fixe soofti. Wayyoo anaa qilxuu wayyoo ana guddichaa qabaa wallaaltechi ni qabda humnicha. Jettee hin rafin garuu kayi yaadii of argachuun ooltu of keessa of barbaadi. Jennaanin yaada koon of barbaacha ka'e. Hin aarreen gammanne of gundubaan ta'e. Isaa inni madhu isa kana boodaa dubbiidhaaf salphatu seenaansaa fagoodha. Yaadaan of macheesseen michi ofitti ta'a. Ni bariiteen yaadaa ni dhiiteen yaadda. Yaanni yaada gaanseen sammuu koo qoccolaa. Of lolee dadhabeen naman arge lola. Ani fakkii arjaa gaariif nageenyummaa maraatuu fakkaadha barbaacha eenyummaa wantan ta'es godhes beeku wallaalus namni hangan of beekutti koo kana sababni jedha. Oggu walaloon itti aanu isin bohaarsaa isin naawwata jedhee kanan eegee oggu walaloo arfaffaa. Tasayyuu argeen beeku bareedduu akkasii kan konkonni ulee shurrubbaan sheelasii maddiin ishee akka keekii ilkaanni asheetii sheeppiin ishee adduma lakkoofsa 8 guntunni ishee qabduuf ol na qabiin fedhu hidhiin bomboliinoo na cufadhaa jedhu akkaataan borooshee nama maraachisa anaan miti jaarsa gorora arcaasisa tasa ijaan argeen akka malee ta'e hin dhiisuu murteesseen faana dha'ee ka'e fiigee bira ga'us fedhii kootti machuu bira ga'e
ga'ee didee arrabni dubbachuu mucayyoon wal baruuf sodaadhee gidiru isheen dursitee ana beekti duruu akkuma na agarteen fuula koo barattee buuzee koo naan jettee anatti maramte achii lama taanee haasawutti kaanee suuraa kaana jettee selfii afur kaanee isa kaan hin himu isaa irra utaalaa xumura koof kan ishee dhaga'uutu caala osuma taphannuu fedhii koo naaf beektee sodachaadhuma kutaa siree naa wajjin ol seente anis gammachuudhaan dhabee wantan jedhu ki murteessoo ta'an kilik osoon godhu abaaramaan tokko alaayyaa dhufee buzee kayyi jedhee balbala urgufe yoo rifadhee ka'u mucayyoon hin jirtu wanti nama aarsu abjuudha kun martuu jedha. Kan itti aanu immoo siindu'a giiftii koo jedha kunis siindu'a giiftii koo jedha. Siindu'a giiftii koo siifa wareegamaa siifoo aarsaaf godheen gooticha jaalalaa jedhamee beekamaa mataa hanga miilaatti kan haalaan bareedu ilkaanni kolfuudhaaf qalbiin gammaduudhaaf kan dheebottee eegdu kan dubbattee arrabni tasa nama hin quuqne jaalalaaf gaarummaa kan faarsitee hin quufne miidhagduu waa maraa kan keessaa fi alaa kalaqa harka rabbii hundaan toleen talaa ilaa na amanii waan tokko siin sobu siif lubbuu koo kennuuf sodaa tokko hin qabu hin hirrisu hin cabsu kanan hirbuu galee addunyaa kanarra situn jiru malee eessa jirti jirtu waan ta'eef yoo duuneefis galatoomaa subscribe share gochuun dagatinaa kun komeediyaan Buzeeks Bohaarsaatii arraba waloo takka walaloo takka immoo akkasii galatoomaa isin jennaa subscribe BMM Oromoo thank you for listening.